Hifeenu nyaata hifeenu uffata hifeenu dhugaatii hifeenu eessatti nyaanna si eessatti dhumna sini uffata maalitti goona namni yoo jiraate uffata ilmoo dhiiraa qaba baate mukatti gubattee alatti haftee maatii fi dubartiin hin qoteeti jiraatamu si maal nu godha nyaata dhugaatiin uummata. Akkam nagaa jirtu qaqqaaliiwwan kiyyaa kan kaabaa fi kibbaa kan ba'aa fi dhiyaa hundi ilmaan ayyaa ergaa takkaan qaba xiyyaafannoo naaf godhaa hundi saba kiyyaa akkas jetti haadha Oromoo Walloo bara dhufaa darbaa qeetti na duulanii ilmaan kiyya qaqqaalii dabareen ajjeesanii ilmaan kiyya qaqqaalii dabareen ajjeesanii Daasitti gabbaree xiqqaa hanga shamarranii durba safuu qabdu na bira gudeedanii hedduu isaaniin dhabe saabboontuuf saabboonaa badii biraan qabayyagga Oromummaa baateettis gabbaree affariif gabbaasee ilmaan lammii kiyyaa har'as natti jira godaannisni isaanii bara dhufaa darbaa yoom manatti galanii qe'ee safuu beektu yoom keessa taa'anii qe'ee safuu beektu yoom keessa taa'anii yoon callisee akkamaa dubbadhu shakkamaa hanga yoom gad baafame ilmaan kiyya dhumaa barri yoo dhufee darbu daran na jabaatanii jallattoota koo waliin dabareen na ajjeesanii jallattoota koo waliin dabareen na ajjeesanii lakkisaa haa gochi badiin kunii har'as yaala dhabe madoon kiyya kunii jiraadhees kabaja dhabuu du'aa koos gubanii madoon koos yaala dhabuun harkaaf miila muranii qe'een kiyya guutamee qaama naafaadhaanii qe'ee kiyya guutamee qaama naafaadhaanii wareegaaf aarsaan kaffallu badii biraa miti yakki Oromummaa yookaan Muslimummaa Oromummaa kiyya kan naaf kenne uumaa maaliin godhe ani Oromummaa kiyya kan naaf kenne uumaa maaliin godhe ani lakkisaa naaf dirmadhaa lammiin kiyya sunii gaafan jiru na aarsaa gaafan du'e na faarsuun lubbuu kiyya hingitu gaafan du'e na faarsuun gootummaa ilmaan kiyyaa addunyaatu beekaa boru na faarsitu har'a naaf dirmadhaa qaamni qe'eetti na duulu baay'eedha maqaan isaanii ilmaan koo maal godhan mee maali badiin isaanii ilmaan koo maal godhanii mee maali badiin isaanii galatooma ulfaadhaa jaale jirsoo wallooti.